Ni sadarkaa naannootti kallattiin itti kenname sadarkaa gadiitti hojiitti jijjiiramuu qabu jedhan. Sadarkaa pirezidaantii taanaatti itti gaafataman waajjira giddugaleessaa dhaabbata dimookiraatawaa uummata Oromoo Dr. Abiy Ahmed. Dr. Abiy konfiransii kana ilaalchisuun OBN'iif ibsa kennaniiru balaayi naaqnaa gabaasa dabalataa qopheesseera. Konfiransiin dhaabbattummaa torbaffaa dhaabbata dimookiraatawaa uummata Oromoo magaalaa Adaamaatti taa'amuun dhimmoota jajjaboo gaaffii hawaasaa fi egeree Oromiyaa fi Oromoo murteessan irratti mari'achuun ni yaadatama. Konfiransiin humti dhaabbattummaa kun hubannoon walfakkaataa sadarkaan akka uumamuuf jecha sadarkaa garaagaraatti taa'amaa jira. OBN konfiransii dhaabbattummaa taa'amaa jiru ilaalchisuun sadarkaa pirezidaantiitti aanaatti itti gaafatamaa waajjira dhaabbata dimookiraatawaa uummata Oromoo giddugaleessaa Dr. Abiy Ahmed. Dr. Abiy konfiransiin dhaabbattummaa torbaffaa dhaabbata dimookiraatawaa uummata Oromoo dhimmoota dantaa uummata Oromoo giddugaleessa godhatan irratti gadi fageenyaan mari'achuun irrattis waliif galamuu dubbataniiru. Konfiransiin dhaabbattummaa yaa'ib taane konfiransii yaa'ni guguddaatti keessatti murtaa'udha. Akka raadiyootti eega dhaabbate kun torbaffaadha. Kun kan agarsiisu yaa'inuu torbaa ol godhamee jira. Konfiransiin yeroo rakkoo yeroo yaadni guguddaa itti burquudhaa barbaachisaa ta'etti kan godhamudha. Konfiransiin torbaffaa kan dhaabbata dimookiraatawaa uummata Oromoos yaada guguddaa irratti ka'ee irratti mari'annee walii gallee jira. Murteewwanii fi kallattiiwwan sadarkaa naannootti kaa'aman sadarkaa gadiittis yaada walfakkaataa qabaachuun hojiirraa oolchuuf murteessaa ta'us beeksisaniiru Dr. Abiy Ahmed. Konfiransiin kun as marii Adaamaatti goone duwwaa osoo hin ta'e godina hunda keessatti aanaa hunda keessatti amma gandaatti deeme gubbaadha amma gajjallaa yaadni keenya wal fakkaachuu qaba. Wanta si yaadamu wanta si akka giitaatti akka kallattiitti taa'u amma gajjallaatti baramee hojiitti jijjiiramu waan barbaachisuuf dhaabni keenya luka dhabee jira irra keessa rarree hafee jira. Kun immoo ta'uudhaa hin malu caasaan keenya afaan tokko kan dubbatu yaada tokko qalbii tokko kan qabu. Laphee tokkoon kan yaadu sana immoo hojiitti jijjiiruudhaaf qophaa'aa kan ta'e ta'uudha akka maluuf konfiransiin kun bifa walfakkaataa ta'een iddoo hundatti adeemsifamee jira. Amma yeroo kanatti sadarkaa godinaa Finfinnee sadarkaa aanaatti godhamaa jira. Kun gaafa dhumu yaada walfakkaataa ta'e qabaanne gara hojii itti aanuutti ce'uudhaaf itti gargaaramnaa jechuudha.